Alama karena apa tuh ban super dabe. Abi barbadaf dubbi barbadaf. Apa tamu tuh makenan. Kula ofirat dabe. Lihat fakkaatanii kan dhufanii magaalaa kana guutuu keessa deemanii cabsaa turan. Dubbii barbaadaaf suuqa namarraa. Fuula namaa gubbaaf. Dhiibbaa adda addaa nurratti dalagan gaafsan obsineet gaggeessaa aanaa keenya bishaan aanaa keenya callisee keenya beeksif. Kwaasa kana jammaruu wallaalle. Dhukkaafni kun hoggaa dhukka'e nama miidhagaa namatti haajamu akka nu galaafatu biyyenni. Akka namni nurraa du'u biyyenni. Akka sabni kunuutti biyyenni. Duuti nama akka nama faayyanne biyyenni ammoo. Isaan nurratti duulanii magaalaa kana guutuu keessa deemaniiti namni takka namni dhukkisuu wallaale hin jiru. Hin obsinaa boquu gadi qabannaa. Magaalaa kana guutuu keessa deemanii kalaamaa buqqisanii babbaqassanii suuqa namarraa, hulaa namarraa, karaarraa dhiibbaa adda addaa hojjetanii yaa'an. Itti dhiibnee obsineeti callisaa fi bulchiisaanaa keenyaa beeksise. Harma dhufaniiti wanni kun dogongora moo dogongoraa mijan bulchiisa magaalaa xaayii kana wajjin. Akka badii ta'e beekamee jira. Walii galamee jira. Nurraa dhaabaa dubbii kanaa jedhanii itti himan. Nuyi gaa nurraa dhaabbate jennee itti dhiibne. Kaleessa gabayaan kan mangistiiti. Nuyi duruma gabayaa walitti qabne. Har'an jammarre. Nama gabayaa shiroo barbaree bitatee deemu. Kan qawwee lafa kaa'adhaa jennee lafa kaa'atee qawwee waraqaa iggaawii qabu. Mattaawaqaa kiisii qabu. Inni gaa gabayaa salaamidha. Gabayaa qawwee isheenuun hin jiru hin barbaachisu lafa kaa'aa jennee kaa'e. Gabayaa keessatti dhagaan dhahanii gaggabsanii hirmarraa hiikkatan jawwaalarraa fudhatan kiisidha maallaqa basaabbasu. Kun guutuu nurratti ta'e jechuudha. Qabii barbaada. Saniifuu jaalannee oduu hin ta'in dirqamneeti kan itti isheen. Ammaas uummanni kun amma akkatti dhaabban nama maal eeggatutti irra. Asumatti nurra hin jennee sodaatu jiru. Garuu dhiibbaa magaalaa kana keessa Oromoon namni tokko jiraatu hin qabudha kaayyoon isaanii. Magaalaa Naxaayii teenyaa Oromoon nurraa bahuu qabdi. Nuti immoo magaalaa Silattii keessatti dhalanne keessa jirraa karaa gorruu hin qabnu. Namni sin agartan kun sabummaa alaa dhufe malee inni kun qawwee maa hundaa'u reefu dhufe. Lakkisaas waliin jennee walii sin lakkisiina. Garuu mootummaan keenya sirriitti dhaabbatanii naannoo Amaaraa hammuma gubbaa naannoo Amaaraa rakkina qaba. Naannoon Amaaraa as bichaa miti hammuma naannoo rakkina qaba. Nuti fala nu barbaada yookaan Oromiyaa jala galuu barbaada. Kana booda. Aboo kan ila. Aboo dabaasa.